Ashama harka fuunee hordoftoota keenya Xiinxala Piraayim Torbee Kanaa Salomoon Dibaabaatii fi yeroon toleeraa qabannee isinii dhiyaannee jira. Egaa dubbiiwwan ijoo torbee kana keessa biyya keessatti fi biyya alaatti ta'an keessaa taateewwan gurguddoo sadii filannee isinii qabannee dhiyaanneera. Kan biyya keessattiin haasawaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed miseensota paarlaamaatiif godhanii fi gaaffii achi kaaniif deebii isaan laata yoo ta'u, dhimmoota biyya alaa keessaa immoo dhimmoota gurguddoo lama qabannee dhiyaanneerra. Inni jalqabaa kan filannoo Ameerikaati kan amma addunyaa haasofsiisaa jiru. Trumpiif Joo Baayden duulana filadhaarra jiru isa kanarrattii fi kan dhumarratti ammoo Azerbaajaan fi Armeeniyaan lolaarra jiru. Kanaaf isaan kana sadeen kan ilaallu ta'a yeroo qabnu keessatti jechuudha. Mee yeroon dhimma biyya keessatti naa eegallu. Tole egaa haasawaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed miseensota mana maree bakka bu'oota uummataatiif mana maree shanaffaa bara hojii jaaffaa walgeedlee tokkoffaa irratti taasisaniin eegallaa. Egaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed bara kana isa calqabaatiif yaadotaa fi gaaffiiwwan garaagaraa miseensota mana maree irraa ka'aniif deebii laataniitidha kan jirani. Keessumaa barri 2012 bara qormaataa namtolchee fi bara qormaata uumamaatiin addunyaan miidhamaa turte, akkasumas immoo Itoophiyaan miidhamaa turte akka ta'edha kan isaan kaasanii. Qormaatilee bara 2012 mudatan keessumaa dhiibbaan koronaan addunyaa irratti fide, akkasumas immoo biyya keessatti fide, hoomaa hawaannisaa miidhaa inni geessaa jiru, akkasumas lolaan balaan lolaan Itoophiyaatti mudatee lubbuu namaa baduu haadhisu iyyuu malee miidhaa guddaa gaggeessedha kan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed miseensota mana maree bakka bu'ootaaf kan kaasanii. Egaa qormaatileen amma mudataa jiran keessaa weerara hooma hawaannisaa ilaallee yaada kaasaniitidha kan isaan jiranii. Keessumaa naannoo Affaar, Kibbaa fi Lixa Walloo, akkasumas Kaaba Shawaa, Tigraay fi naannoo Dirreedawaatti hoomaan hawaannisaa kun babal'achaa akka jirudha kan isaan kaasanii. Naannoo kanatti lafti hektaarri miliyoonni 4 midhaaniin uffatee jira. Haa ta'u iyyuu malee miidhaan hagaammaatti kan qaqqabee lafa hektaara 1400 irrattidha jedhanii. Kana to'achuufis immoo mootummaan federaalaa heliikoptaroota bittaa, kiraa fi akkasumas ergifannaadhaan biyyoota hollaarraa fidee keemikaala biifaa akka jirudha kan isaan dubbatan. Eegaa dhimmoota ati kaaftee dhimmoota itti karoorfanne yookiin immoo akka biyyaatti bajetatti qabattee yookiin immoo waanta itti ramaddee itti karoorfattee irratti hin hojjennedha. Isaan alattis gama dhimma siyaasatiin gara balaawwanii kanatti deemna torban illee kaafnee jirra dhimma koronaa fi homaa hawaannisaa kana. Dhimma isaan jalqabarratti kaasan inni tokko dhimma siyaasa biyya keenyaa, haala qabatamaa biyya keenyaa irra jirtu maali an jedhu keessa uummata biratti baay'inaan kan ka'aa jiru dimokiraasii fi sirnootaan wal qabsiisu kana. Sirni tokko dimokiraatawaa kan jedhamu kun immoo dimokiraatiif sirni maaliin walitti dhufaan jedhu sanii sirna mootii yuunitarii isteetii fi isa federaalaa jedhamu kan amma addunyaan kan qabdu silaallee sirna gadaatis keessa jira ture akka tasaa ta'e sirni gadaa amma kompitan ta'e addunyaa irratti ba'uu waan hin dandeenyeef amma addunyaa irratti kan beekaman baay'inaan kan mul'atan isaan kana. Sirna mootii keessaa Haayile Sillaasee Nagadee Hudaa Waaqarraa warra aangoo kenname jedhu yuunitarii isteetii yookiin Ahadaawi isa sirna dargii kaasanii amma immoo federaal siistamiidha kan ittiin jirtudhanii bal'inaan amma. Kan haasa'u hawaasa biratti kan haasa'amu yookiin immoo manni tokko tokko kan kaasu maalii qaamni tokko tokko jechuudha. Sirna amma jiru kun sirna federaalaati moo yuunitarii isteetiidha kan jedhu sanarratti waan baay'ee haasa'amuuf wanti isaan dubbatanii jira. Dimokiraasii fi sirnoon akkamitti walitti dhufu? Yuunitarii isteetii jechuun dirqama aan dimokiraatik jechuudha moo maal jechuudha? Amma yuunitarii isteetiin yeroo ka'u yeroo baay'ee nu biratti maal nutti mul'atu sirna nafxanyaa afaan tokko, aadaa tokko, amantaa tokko baay'inaan uummanni Oromoo kan itti miidhame waan ta'eef waan akkasiisan waan mul'atuuf malee addunyaa irratti dimokiraasiidhaan immoo walitti fidanii sirna dimokiraatawaa warri jaranis akka jiranii fi garuu sirni amma biyyattiin hordofaa jirtu sirna federaalizimii sabdaneessa seerota mana mariitii fi mana maree uummataatii fi mana maree federeeshiniitiin bayeen akka ta'ellee kaasanii jiru. Akkuma tikaafte immoo koovidii balaa lolaa hawaannisaa amma kaafne kanaan walqabatee wantoonni gurguddoon biyya keenya keessatti egaa siyaasichi namtolchee yoo ta'u kun waan uumamaan yookiin immoo ankoontirool bifa nuti yookiin immoo siyaasni fidedoon ta'an uumamaawwan dhufan kana kaasanii yeroo irratti dubbatanii. Egaa gama biraatiin immoo gama nageenya biyyattii maal fakkaata kan jedhu gaaffii miseensota mana marii irraa ka'eef deebii laataniitudha kan isaan jiranii. Egaa walumaa galatti haalli nagaa biyyaa gaarii akka ta'e haa ta'u iyyuu malee gara lixa biyyattiitti naannoo Beenishaangul Gumuz naannoo Matakkalitti
midalla mirirati qaqqabe fedi biyota ala akkateda kan sankasani rajresani mo hidarunsa Ethiopia kani iji ummato Ethiopia hundur bofate jiru kana gufachi sudaf yada gochata yada jedani kan kasani kesuma dandi nanno matakkal gesu nanno guba gesu kutulan hidarum salti mi da gesudaf kanesimmo agar sistun gara gara kanit da kanjani ega fedi ala kajedo biye kamto fedi qabati kana mi da kana gesa kanjani ibsa mo abatu yumale guya kalesas ibsa ministeri rayet sabiya kenin meshale qabamenra kasumas nemuta boji amenra ragalina no benishangul gumuzitimulisan fedi biyota ala harki biyota ala kesa akajiru dilleti kani isankasani walu magalet garu biyqabanesun biyenagaixsun haga biyijirtoti wahundi kanjiratu jidani tira kani sanjirani nagaixsun kun gachimi akatfulle kasani tira kani sanjir wadimma makana ratti amma yero baye nanu matakali fi gurra fardalema ka aature diyenya kana nanno sanitti wanni kun kananduras wanti ti qotu ture injira garu akab amma kanat injiru hala qabatama amma namuna halatti mi amajiran balaga ajiru yo ilaltu fi hala bal inasa nanno sunile nanno savana grass iddo baye busonitti bandatu da umandi baye fafface iddo nanno jiratu da kana simple way control gochunile ti ko rakisu danda hala bal ina balati fi irade debin inni gawun namuna kamita kadu ajiran bal ina saka na yulalt wauma qamni brander ke saqabu fakkata wanti tikko dangarret yokinimo namoni qayet yokinu lan walti buye midat tikka odontani bal ina namoni du'a jiru qabenyi arka fu tama jira qalti addadatin nanno sanira midan jiru kun wanu makana wan mulisu da because de nya kanati wanti suna kanata u kanay gale asirratti wal ibden biye ke satti mulatu midalen gara wal ibde sabatti fakkesan akajiralle minister mo me kasani tida kan sanjirani ato yumale Ethiopia ke set sabab sabni wal warane himbeku fedi siyasati duba jirawan taif gari tokko addati tiye fatani midu daf yalu dana kasumasimmo wal ibde sabab fakesu daf kanjirani ada Ethiopia sirawlal nam wal sabab sablo mon Ethiopia wal dandani ati dursi wolin jirani wal kawajin kan sanjiran tani kuni ga agar sifto Ethiopia tele mulatajira e fintale yi to koto koto gara sabat fudatu daf because gara sabat ga fa fudatu baye yema baye wanta dadda to ka wanta sab ni ma o mani bari yawul man jirani wal fude wal kaysa jira wal nyata wal nuga wal dadda wal injirata amma ummata kan jinnu yero baye namota media raba ani hasan namota central kan jiran wanta if male umman 85% nanu to kujirata wal bira wal dabo wali ba mal wali goda wan siyasa kana kana kisan qabo fintaliyo ta dadda to wai fedi dadda warri qaban iddo dadda warri jiran akka sabati kasani humna nagenyati wal qabate isanis kan kasan kun kan kafne kuma jirti tae aggo gansa jijirudan dandeti taate to kutin talu yokin mo wanti to koyote akamti wanti san control gona control mechanism isa mal fakata kan jeru sanirati birmaduma biyati kabachi sutirati kaysatu norana ratti wanti gurguddan akka hojje samani fi biyati kana tiksuratti wanton ciccimon taani akka jirani da kan kasan akumamma kafni nanu addadda tiddo addaddat yelo to kutu kutasa balana addadda kan durbaramenira kalati addaddatin fedi wana daddatif because amma biyati kana kesa qama daddatu gale jira qama biyati kana tiste kan biya ala ture fedi dadda kan qabu odo system nokin mo structuring yaada namota sani yokin mo fedi sani hala itin entertain goda modon dririn biyatokko wal jalanna namo san namon wal kesa galani partin dadda wal kesa gale alaba dadda qabate fedi dadda qabate dandite dadda qabate kayo dadda qabate jira wanta if suni akamit entertain goda bi kun akamit tin wansan accommodate gote yokin mo fudatte de mu dande sanje sun odo mirkanain biye tokko wal jalanna namo jirsan ililtuman waluma kabajudan wal jalachudan koflan wal kesa gale tikko nanno daddat je kum sadadda ka kun yo ilalte edo daddat mi da wangan yo ilalte fedi gara gara to resanto akamit to litti diate jiddutti dufe kan qarqara lamaan jirusun
karaj dutti dufe wal dande'e yaadan wal murme wal fana demu danda kan jedu sun because warbi yalatis qamutu makana fayyadaman wan taif akka qamalat filen saati labne birmadumma biyaadle kad barsanin kenine ratto jichu san ratti ko anqin wanjiruf mudate male keso humnat sabiyat ratti wanti urgudana ka wajjeta meeda kan parlament afkasan ga minister remo me dr abiy ahmed misin suta manamre ragafi kef weita dibsen nanno daqiqa jaatamaati dha kan isaan furatani rajreessaan immoo haasawaasaanii guddina Itoophiyaa guddina diinagdee Itoophiyaa faana wal qabsiisaniiti dha kan isaan kaasanii egaa gama diinagdeetiin wayita ilaallu projektoonni garaa garaa keessumaa akka projektoota sukkaaraa fi kanneen biroo isaan qofa sadarkaa irra jiran maal jechuu qorachuuf qofa ji'oota torba nutti fudhate jedhaniiti kan isaan jiranii egaa projektoonni sukkaaraa fi kanneen biroos osoo qorannoon isaanii bu'a qabeessummaan isaanii osoo hin mirkanaa'in hojitti galuun isaanii dinagdee biyyaa irratti miidhaa guddaa akka geessisedha kan isaan himanii egaa projektoonni kunneen naannoo birrii biliyoona 600 baankii daldala Itoophiyaa irraa liqeeffataniiti kan isaan jiranii haa ta'u iyyuu malee birriin biliyoona 600 jechuun maallaqa guddaadha bajeta Itoophiyaa waggaa 4 jechuudha maallaqni kun garuu dhadhaa ibidda buutedha kan ta'ee jiru haa ta'u iyyuu malee rakkoolee projektoota kanneenii qorachuudhaan adda baasuudhaan wal'aanuudhaaf deemsi deemame bu'a qabeessa akka turedha kan isaan kaasanii egaa agarsiistuu dinagdeen Itoophiyaa harka 6.1 guddachuu kan ministeerri muummee kan kaasanii agarsiiftuudha kan jedhanii kaasan keessaa egaa dameen faayinaansii bayyanachaa jiraachuudha kan isaan dubbatanii dameeleen baankii biyyattii keessatti 5541 irraa gara 6628 guddachuu isaan kan kaasanii egaa kunimmoo harka 18 kan inni guddate dameeleen faayinaansii baay'achuun isaanii immoo carraa hojiin uumuutiin alatti keessumaa qabeenya bibittinnaa'ee jiru walitti sassaabuudhaafillee akka gargaarudha kan ministeerri muummee kaasan. Egaa sirriidha keessaa'u piroojektoota eegalanii xumuruu irratti yookiin immoo biyyattii sana guddisuu irratti ofiisa keenya keessaa eegallee hanga biyyaatti ofiisii keessa sana booda dallaa keessa jiraannu sana booda magaala sana booda akka biyyaatti itti deemaa jirra piroojektoota gurguddoo xumuruudhaan iddoo aadaa fi turizimiidhaafillee namoota turistoota gara biyyaa harkisuudhaaf kan jedhu san kaasaniiru. Garuu guddina dinagdee kanarratti silaa walumaan ilaalaa turre IMF World Bank immoo kan baasan egaa indikeetaroonni garaagara ta'uu danda'a. Miidiyaatti illee bal'inaan ni ka'a ministeerri muummee dr abiy ahmed 6.1 guddanne jedhanii IMF yookiin immoo world bankiin ammoo kan baase 1.9 jedhama yeroo baay'ee paarlaamentarii kana dura yaadanna yoo ta'e na yaadadha baay'ee miseensi paarlaamaan turan obbo Bulchaa Dammaqsaa piraayim ministeri duraanii malla zeenaawwiidhaaf innaa kaasan harka 11 jenna 11% na'u ni laallannaan jedhu sanii kaasaa turanii yeroo adda addaa vaaraayitii adda addaa uuma. Maybe indikeetaroota isaa fayyadaman garaagaruu ta'uu danda'a tokko ta'us dhiisuu malaa wantoota garaagaraa irraa garuu wantoonni akkanaa kun yeroo baay'ee odoo warri ikoonoomistii irratti hojjetan yookiin immoo riisarchii garaagaraa hojjetan gaappiin akkanaa kun maaliif uumama laata amma nuti guddanne yookiin immoo biyyoonni tokko tokko amma guddatan hunduu afaan tokko haasa'uu danda'amoo qaamni riisarchii godhu yookiin qaamni waan kana ilaalu. Maaliif garaagarummaa kanarratti odoo xiqqoo ilaallee waan jedhu asirratti international monetary fund yookaan dhaabbanni maallaqa addunyaa IMF yeroo baay'ee waggaa waggaadhaan gabaasa guddina biyyootaa ni baasa haa ta'u iyyuu malee gabaasni inni baasu yeroo baay'ee ka biyyittiin ofii tilmaamtu yookaan immoo ofii baastu faana garaagaradha haa ta'u iyyuu malee IMF kana jedhee jira kana duras. IMF yaadni guddina Itoophiyaa faana yaada wal falmisiisaadha kan inni kaase haa ta'u iyyuu malee Itoophiyaan dinagdeen biyyattii dinagdeen addunyaa akka kanatti dhiibbaa koronaa fi kan birootiin miidhamee osoo jiru akkamittiin 6.1 guddachuu dandeesse gaaffin jedhu iyyuu jira haa ta'u iyyuu malee akka galmaatti Itoophiyaan bara 2012 keessa nan guddadha jettee kan kaawwatte. Harka 2.9 irratti akka jirudha ministeerri muummee kan kaasanii haa ta'u iyyuu malee dinagdeen Itoophiyaa baay'inaan qonnaa irrattidha kan inni hundaa'e naannoo qonnaa irratti immoo dhiibbaan koronaa hagas mara miti keessumaa naannoo geejjibaa naannoo tuurizimii irratti miidhaa guddaa geessisedha kan inni jiru kanaaf naannoo tajaajilaa fi qonnaa irratti guddinni dhufeedha kan jiru.
Walau magaliti garu gudini kung kani dufe foyensa polisi dinegdirati. Tasi famin akateda minister remo me doktor Abiy Ahmed kan kasani kesuma kabeni malaka waligala banko ni barakana gara trillion toko kani sasabani sanke sa gara bri billion di balama aftor batemi toko lik esani tu akan jiru aske sa mo bri billion di batoko sa ditemi sagal demi umfatif harka torbatama demi umfatif lik esani tu akan jani kesuma gudini dinek di Ethiopia kesati akrufuf sababa kantan sochi malaka motomanto achuwanda ndefa kateda minister remo mekan kasani kesuma bankoni bondi akabitatan malaka sasabin rahat kadikdemi torban bondi akabitatan seri dirkisisu nijeratur ya taw galu seri kun amma yero amati kayet akan nijeru kambrasi mo kanadura bondi bitatani bri biliyon ku dashan bankoni banki biyalis Ethiopia rakan kawan akan gadi famu teira hangki ni malaka hangki ni challa malaka banko tawa mudati famu motuman garabri biliyon ku afuri banko taf lik eset akan jiru kanafi kambra indigenous reform sajada musana di negeri ratiwani hojennif bu ankun female jalisi hinuf ne jechajru maybe worried one kan na wan kanabasu corona da kan san ba ina attention it kinani indicator ni san fa yedaman corona na dunyan rakko ke sarti wan te biyo na dunya ba ina gudachu ndandani inumayu zero da gadi ture zero da all africa ke sarti biyo gudatu jiranan space wan gari da ani basan garu nuti ronda akamita ka gudanno kinmo wan isan nu kinnan yero ba ye social media ratiste iddo dadda tu enta tagartu maini akkat guddan yokin mo akkamita ka guddachu qabnu kalatti tindeemu qabnu waanu ti hojjechu qabnu world bank yokin mo imf internet global institution worita ankun akkat nutti ma santu sirrida yokin mo kalatti santu sirrida kanu jennu yero hunda dogongora yokin mo halitti nutti calculate ko no halitti nutti wa hojjen reform wan misoma ta udanda siyasa ta udanda social life ille ta udanda standardi an yero baye kam fudan africa su dugatan bise de robaye kanan yadu we are wrong they are right an je san fudan ne rum do yo afarsino kan mulatu media ratti bo kon kalati addatin imma kan ratti qofo don tan wan undarattu addan ta udan da dimuta addat ratti kan kenya dugon gurata e kan warra ala yo kin mo warra dinti man wo kin mo institution wo gudda dunya kun kan nutti man sirri da kan je san fudan na kanaf garagaru man kunis kan raile umamu danda because san kalati santi lal wantef ga hasal ko sa kun te koshi ga ni bayati garu bektoni misoma yo kan mo developmentist war je daman yada to ko kabu namni bayen aga kana gudanne aga kana to ta GDP naga kana jedame yero dubbatamu jirenya ko ratti maltu do fe wanjedo namu aka gafatu do kan inni jarra omu ato yumale omshti wali galabiyati gudati aka jiru do kan doktor Abiy kan kasani ga walu magala Ethiopian gara trillion sadi to kasadi omisho wali gala omisho dande sit do kan GDP je chuda yana gross domestic product se jennu kunimmo billioni heddun gara billion dibatokko galu daf hawonu garu dollar america billion dibatokko fi torba barakana omishnir wanje du kasani jirani ga damile barakana kessa guddatan ka jedamu kessa damin albuda harka sagel tamin to ko guddachun sa dinek di Ethiopia mudati ak jiru da kan kasani e ga kesuma dameni dinek de qofti kesuma dame dinek katajajila fi kane qonna disne damen dinek de qofti harka kudan tukalaman guddatte ak jiru da kane kasani ga gar kalati gar ful dura le kane tida kan sanjani dibba corona dandamachudan barakana dinek di Ethiopia tarsimulen CSN tarsimulen foyesan akabahani da minister remume kan kasani ga hidarum sas barakana sadar kamurtisar akajru kasani da kan sanjani ga bankoni digdama kan tani semmo hojitti barakana nigalu jedame tu da kan ne kamu ga qabeny Ethiopian qabtu kesuma jijira birri noti kana fana solqibate qabeny Ethiopian qabtu bifala kamu dandaun bifa bekamu dandaun akasuma sumo seraf sera qofana kan ni bolo ni tasi sura kan ni jena mejru ga walu magalat hasan minister remo me doktor Abiy kana fakkata ture gar kan america ta so dabarre ega amma akka adunya ti medialen adunya kan nuti adunya kana itini ilallu nulle akka adunya iddo sanjiran nuti kan yeron dordof no bbc cnn al jazeera fi medialen adunya
Gurguddaan halkani guyyaa breaking news yookiin immoo live-dhaan kan tamsaasaa jiran dhimma Ameerikaati. Ameerikaan addunyaa kanarratti kallattii adda addaatiin dhiibbaa adda addaa illee geessisti. Amma addunyaa kanarra namoonni jiru hundi Ameerikaa deemee filachuu hin danda'u. Garuummoo akkuma nama waan biyya san taa'ee biyyattii san keessa jiraatee filatutti dhimmoota adda addaa kan hordofu. Kunis fedhiiwwan adda addaa gurguddaa garaagaraatirraa kan ka'edha. Keessaa erga Trump gara aangootti dhufanii addunyaa kanarratti maqaan isaanii yeroo baay'ee kakka'aa because wanti isaan godhaniifi haala qabatamaa biyyattiin irra jirtu garaagara waan ta'eefi keessaa dhimmoota isaanii kan sirriitti hordofan biyyoota guddatan kanneen akka China, Rashiyaa fi Iraan illee Turkii illee warri fedhii irraa qaban karasitti kan xiyyeeffatanii jiranii guyyaa guyyaadhaan miidiyaaleen addunyaattis sanumarra jiru. Mee walumaa galatti amma Trump fi Joe Biden walii morkiin isaanii kun maal fakkaata? Akkamitti addunyaa miidiyaaleen addunyaa kan gabaasaa jiranii akka gaazexeessaatti akkamitti ilaalta waan amma ta'aa jiru kana? Egaa akkuma calqabarra jette filannoon Ameerikaa filannoo Ameerikaa qofa miti. Akka filannoo addunyaatti illee yaadni ni ka'a. Filannoon Ameerikaa hagas mara maaliif dhiibbaa uume yaadni jedhu jira. Ameerikaan dinagdeedhaan biyya addunyoota jiran keessaa ka dursaa jirtudha. Egaa fedhii Ameerikaa qofatu biyyoota hundatti ta'a kan jedhullee ni jiraata. Keessumaa mootummaan Ameerikaan hin feene yeroo isaan dhabamsiisan dhagaa turreedha. Daawwachaa illee turre kan akka gaadaa fi ilaaluu dandeessa kan akka Saddaam Huseen illee ilaaluu dandeessa. Garuu filannoon Ameerikaa inni bara 2012 kun Tiraamp waggaa 4 Ameerikaa bulchanii jiru. Haa ta'u iyyuu malee Ameerikaa ishee guddoo kana fakkii ishii baay'ee jijjiiraniitidha kan isaan jiranii. Biyyoota Afrikaa keessas yoo itti fudhannu naannoo Ijibt yookaan Gibsi qofatu Tiraamp deeggaraa akka jirudha kan dhaga'amaa turu kan jiru. Tarii biyyoonni Saharaa gadii immoo biyyoota hedduu miidhamanidha. Keessumaa jijjiirama qilleensaa faana wal qabattee yoo ilaalte jijjiirama qilleensaa wanti jedhamu iyyuu hin jiru jedhanii haga falmuu fi waliigaltee Paaris keessaa of baasuudha kan Tiraamp beekamani. Kabiraas immoo bara waraana addunyaa lammaffaa asitti waggoota calqabaa Afransaa biyya Afrikaa tokkollee hin daawwanne Doonaald Tiraampidha. Haa ta'u iyyuu malee giifti duree isaanii Meelaaniyaa Tiraamp bara darbee wayita Gaanaa daawwattu ni yaadanna. Ilaalchumti waliigalaa Afrikaadhaaf Doonaald Tiraamp qaban hedduu jibbisiisaa akka ta'edha kan inni kaasu. Kana maalirratti kaasuu dandeenya? Ifuma addaan siqute Tiraamp warra gurraachota Afrikaa qofa otoo hin taane warra gurraachota kana akkamitti ilaalu? Gaafuma gara dura gara aangoo dhufan waa'ee durna filadhaa gaggeessan waggaa 4 dura jechaadha na yaadadha sirriitti. Warri gurraachi kun warra evolushiniin finne sansalata hidhatee yookiin immoo muuziqaa raappii sirba warra olii galu deemu malee warra dhimma maan evolution tirannaa namummaa gara namummaatti ce'uudhaaf ganaa warra waan baay'een isaan hafuudha. Ragiin asiin baasaa we are indigenous isaanii miti baay'ee Ameerikaa keessatti irraa dhimmiti. Namoonni biraa hin jiru warri duraan Ameerikaa turan erga qabamee booda biyyi Konkar erga taatee booda Kiristoofor Kolambas malee dura jiraattonni achii indigenous warri ta'anii jiranii. Kanaaf ilaalchi inni xiqqoo namoota gurraachaaf qabu Afrikaadhaaf qabu akkuma tikaafti kallattii adda addaatiin biyya keenyaanis walitti dhufeenya biyya keenyaattis ta'uu danda'a waa'ee abbaayin wal qabatee. Maybe Egypt yeroo baay'ee akka biyya warra adiittis ni ilaalamu Afrikaanonni baay'een keessan jiranii warra Arabaa kana warra walitti dhufaniidha. Kanaaf ilaalchi inni Afrikaadhaaf qabu akkuma waliigalaatitti namummaarrattuu xiyyeeffate biyyummaarrattuu xiyyeeffate uummata waa danda'u uummata waa hojjetu uummata waa kalaqu odoo hin taane just kanaaf white supremacy warri white illee kluklaan kun kan isa deeggaraniif warra adii amma baay'inaan kan isa faana deemaniif just beekamtii dandeettii nuti qabnu nurraa fudhatanii isaan akka warra olaanoo ta'anii yookiin immoo addunyaa kana warra gurraacha dura uumamanii addunyaa kana dominate godhanii warra jiraachuu barbaadan waan ta'eef ilaalcha isaan waan of keessaa qabuu fi amma fuulduratti hin dubbatu kallattiidhaan hin jedhin malee gochoota adda addaa amma Black Lives Matter kana yoo ilaalte namoonni nama ajjeesanii poolisii nama ajjeesuun illee ba'ee jira dhiyeenya kana isa yoo ilaalte. Kana wanti ta'aa jiru addunyaa irratti against Afrikaa walumaa galatti institutioniiwwan gurguddaa addunyaa kanarra jiran kan Afrikaa keessa jiranillee wal qabate warra gurraachaaf ilaalchi inni qabu biyyoota gurguddoo birootiin akkuma jirutti ta'ee Afrikaadhaaf garuu sirrii akka hin taanedha kallattii adda addaatiin kan ka'u kan mul'atus kanuma. Egaa walumaa galatti naannoo giddugaleessa bahaa irratti Israa'el qofatu Doonaald Tiraamp ifatti
agama tifati kan degare wo guya ko dela ma ko fatwa fa filenon presidenti america tumra mufi ato yumel israel ma lif donald trump degar tika jedo slalum barba ci sada yero calqabatif embassy America, Tel Aviv, Ragari, Jerusalem, Tikani, Gesan, Donald Trump, da, Kunumo, they come Saguda, Kakas, Kesumana, no Iran, if Turkey, they come Saguda, Kaisi, the Kanjuru, Gagarubi, Unibayen, Fagoma, Tila, Lajru, Tarsimo, Matamatas, and Ille, you Biden, Fletterman, you Donald Trump, Fletterman, Akamitin, Hadiro, Kenya, James, and Akajadu, Tarsimo, Matasani, Basajru, Hato, Yumari, Wolumagalet, Yerulal, Donald Trump. Erga Donald Trump angu qabatani hariron American biyota brofa na qabdu heddu midametre kan jiro fakenya Ethiopia folechu dandesa hidarum sat anatu jarsuma sinita tawu qabajani tigaftan tota dimakan lalatan bi Amerikati gesani ato yumale murte hintane Ethiopia rat murte sani Ethiopia nemo infuradu jennan malaka dollar America million dibatoko fafurtama Degar Santo Beraf Kinemov Malu, Adakutani Kanisanjani, Kambrasimo, Minister Remo Mato, Dr. Yamad, but as a lobby nobili Furatanit Kanjani, Hato Yumale, in a fast one brachichun in Bekamo, Hato Yumale, Nobel Peace Prize in soon, Anaf Malatore, be a bit naura Aniham Bisetu. Nobel Peace Prize. Walu magaletti garu wanto ko jechu barbada Donald Trump fi Joe Biden malin ni gara garu mansani se jedo to tikola le garida Trump jijirama qillensa hinjiru jedani tu amanu malak jijirama qillensa bo hinjiru jedani tida kan corona ni hinjiru corona ni hinjiru jedani tida kan jani Joe Biden mo ke suma dinagde America bo barati hirkate jiru Rabili Sabasani gara anni saharum famat kanaf gara dollar America trino lelama akka budgetagan akka qabani fu kan san jirani ega jarra hoji jota kudan kesatti nama million kudan if Donald Trump nan o majirani tida kan san jirani kabara gibra investorota tida kan tikose biota wal falmisi sajiru America kesatti dablin kampanoni guguddan gibra ka kafala ni bekama ato yumele Donald Trump matasanille gibran hamatamat roni Donald Trump aboti kabenyu gurguddora gibran ne sejedani tragan sanjani Joe Biden mo gibra itidabalamu qaba dablin gurguddan wanjedule ka sanit tragan sanjani Obama ni sidran akano maje chatre kanaf wai fayat ratille wara yeyora lalu fi amma Donald Trump jirenyi saniyolalle wara qabenyi qabanida wara durisa ke sa dufe republicanota ka democrat waritan mo wara yeyi kana de garuda kan barbadani kana fa mas aboti qabenyara malaka wan gurgudda ko jitanida sila kafte turte amma wa Ethiopia fi Egypt bay wal qabate jiru kana kota anatu sinilala uro Ethiopian dimma bishani o killa gato America ke sa dimte bi yakana sinarar sanjetu sanu ofitti waamte jechun akkam malaka na gama ka yadani fi hagam of adunyara nutu ibba uma yo kana didde kanan sigoda indirect media ratin dubata o male o kinin jira o male amma global community kunu kun society na dunya motumun na dunya kana rajiran gurguddon kanina ka America TV biyon nibra seerutu mo fi basan Trump silakasa turre kan ke sahin ba nan jinnin jiru America ke sa kofa America mo ke sawin ba nan dinula tan sisin won gurgudda dunya ran kana ke sahin ba AUK YAU kasaniun bekan dubataniun bekan abata fayya dunya ke sabani jiru global warming yi wanno ke sa himbana isa rademna just in germany namni literal tan yokin wa ma toko semeticating yokin mo yadu kating kan has of to calculate wannan tan kasudan ba inan kan bekan ni Joe Biden mo kuma tikafte Obama ni le de garut jira kanaf isan tiko namatas gabani kallati dan imamata fi tarsi mo kuma tamakaft lakufsa nama hasa de mu dakana kanatan jira Trump garu wa ma tiko tutuko dan akuma torban le kasa torai kallati san wa dunfa kasudan atakana jechu dan kan itide majrani garu amma biyon adunya kun isan akamitilalan san anjelu le dolal biyon adunya rajran kallati kamilla America keset yero amma immetatama dimmi jogudate filanno Americati agendan ho akate mo dimmo corona virus wal qabate tikanjiru ega lamilin America kuma dibbala mafshan tamatan sababa corona virus itti lubusani dabaniru ega guya kalesa hasa kanmu wal falmi
isaduma gaggeessaniiti dhaqan isaan jiran Joe Biden fi President Trump yaadotaa jirratti ka'an keessaa immoo dhimmi oggura sochii dhaabu yoo ogeessonni gorsan nan oggura jedhaniiti dhaqan dubbatan Joe Biden. Haa ta'u malee Trump hagal ammallee Amerikaa keessatti sababni oggurri sochii waan ka'eef dabalaatidha kan jiru. Garuu gama alaatiin wayita laallu fedhiileen biyyoota garaagaraa gara Joe Bidenitti kan luucca'e fakkaata. Keessumaa naannoo Raashaa qofaadha kan Trumpiin barbaadaatidha kan isaan jirani. Turkii yoo fudhattee ilaalte immoo dhimma wal dhibdeen yeroo darbe Amerikaa keessatti fonqolchi mootummaa ta'e Amerikaatu deeggara namni fonqolchi sana taasise Amerikaa keessa jirtidha jettee komachaa turte. Haa ta'uyyuu malee namni sun kennamuu hin dandeenye. Kan biraa immoo Turkiin Amerikaarraa meeshaalee waraanaa anti-craft kan misaayila tsara misaayila isa jedhamu sana Amerikaarraa nan bita jettee gara birrii dolaara Amerikaa birrii biliyoona 15 walii galtee turte. Haa ta'uyyuu malee aga ammaatti meeshaaleen sun hin kennini. Numaayyuu walii galteen sun gara Raashaatti deema jechaa jira. Gara fuulduratti waan Amerikaa kana waan walaallu ta'a jechuudha. Chaayinaa qofa amma abalu ta'e abbaa fe'e ta'e just Chaayinaan amma eenyuu namarratti hin xiyyeeffatu biyya waan taateef biyyoota Afrikaa kanas yoo dhuftu waan kana godhii yookiin immoo waan kana keessa galii kanan sii godhaan jedhu san kiraayiteeriyaan ishii hojiidhaaf hojii qofa waan ta'eef namarra tan hin xiyyeeffanne. Raashiyaan bal'inaan analistoonni tokko tokko akka kaasaniitti Tiraampi maaliif barbaadi? Raashiyaan amma komitaan ta'a jirti addunyaa irratti baay'ee dorgomaa jirti. Tiraampi immoo Ameerikaa irratti waan kana jedhamu gama teeknoolojiitiinis ta'ee gama amma ispeesi saayinsii kanaanillee wal qabatee dhimmoo teeknoolojii gurguddaadhaan addunyaa nama kompiitii ittiin gochaa jirtu wal qabatee nama waa guddaa hojjechaa jiruu miti. Waca barumsa xiqqaa kanarra nama ooludha. Kanaaf zayiwwantu karasitti addunyaa doomineet godhuudhaan yookiin immoo kompiitan taayilii ta'anii dhufuudhaaf deemaa jiru. Kanaaf Tiraampi yoo irra tureef isaan amma ta'e guddachaa deemu. Namni gaariin yookiin immoo namni guddaan dhufee yoo achirra taa'ee Ameerikaan akka dhuguma guddattu akkuma maqaashii make America great again akkuma jedhan san kallattii saniin hojjechuu danda'a waan ta'eef dhimma itti compete godhaniifidha. Kanaaf Tiraamp baay'een barbaadu. Saayibariidhaan illee kallattii adda addaatiin amma dheengada ka'aa ture saayibar attaak yookiin immoo Ameerikaan akka Iraanii fi Raashiyaan saayibarii keenya namoota filannoodhaaf ragaa filannoo waliigala jijjiirsisuu harkaa fudhatanii jiru kan jedhu sanillee kaasaa jiru. Kunillee waan tokko agarsiisa baay'ee Ameerikaan dhimma ishii yookiin immoo dhimma biyya keenya ishii birmadummaa ishii kontirool gochuu hin dandeenye. Kanaaf abbaan fe'e bakka fe'e taa'ee harkaa attaa godhuu danda'a, haa gochuu danda'a. Dhimma muuxannoo gurguddaa addunyaa biyyattii irraa fudhattu irraa namoonni isaanii ta'anii saayibar amma waari gurguddaan addunyaa kanarra jiru saayibar waar ta'ullee amman harkaa fudhachuu dandeenyaan akkana gochuu dandeenyaan dhugaas ta'e ta'uu baate ganaadhaaf FBI'tu baasee qabatama miti jedhanii garuu biyyoonni baay'een dhimma filannoo Ameerikaa keessaa hin gallu jedhanii biyyoonni lachuu jechuudha. Kanaaf fedhii mataa isaaniitirraa kan ka'een kallattii adda addaatiin keessa'uu Tarkii akkumati amma kaafte Ameerikaan bal'inaan amma kan walitti dhufeenya guddaa qabdu Saawud Arabiyaadha. Addunyaa kanarraa kan waliin hojjetu keessa'uu Arab Worlds kana keessa baay'eedhaan walitti bu'aa jirti. Iraan immoo addunyaa kanarratti dhiibba uumuu barbaaddi. Waliigalteewwan adda addaas jalaa hambisee jira Tiraampi. Kanaaf dhimma mataa isaaniitirraa ka'eeti kan isaan waliin haasa'an jechuudha. Dhimma Tiraampi irratti waan itti dabaltu hin jiraanne kanumaan xumurree gara Armeeniyaa fi Azerbaijaan kanatti yaa dabarru. Haa ta'u egaa Azerbaijaanii fi Armeeniyaan yoo xinnaate ji'a tokkoof kan jedhamu lola hamaarra jiru. Waliigalteelee garaagaraallee gaggeessaatidha kan isaan jiran. Haa ta'uyyuu malee lola dhaabuu hin dandeenye. Namoonni dhibbaan lakkaa'aman hedduun lubbuu isaanii dhabameetidha kan jiru. Garuu dhimmi isaan wal lolchiisaa jiru naannoo Karabaa naannoo jedhamtutu jira. Naannoon Karabaan kun addunyaa irratti hawaasni daldala addunyaa akka lafa Azerbaijaan akka ta'etti beeka. Haa ta'uyyuu malee lafa sanarra kan jiraatan armanootadha. Armanoonni immoo kiristaanotadha. Naannoo sana kan jirans immoo musliimonni Turkii hedduun ni jiru. Haa ta'uyyuu malee Armeeniyaan naannoon sun of dandeessee mootummaa mataa isheetiin akka bultudha kan gaafachaa jiranii. Biyya sanallee kan bulchan Karabaa kan bulchan armanoota mataa isaaniitidha. Dhimmi kun deemee gara biyyoota ollaatti faca'aatidha kan jiru. Waan si ajaa'ibu Turkii fi
Turkin Azerbaijanin deeggaraa kan jirtu haa ta'u iyyuu malee sababni Turkin Azerbaijanin kan ittiin deeggaraa jirtu muslimoonni Turkii karabaa keessa baay'inaan jiraatu waan ta'eef miidhaa isaaniirraa qolachuuf jecha yaada jedhudha kan ka'anii jiru. Ifatti kan Azerbaijanin deeggaraa jiran Turkiidha. Moskoo yookaan immoo Raashiyaan immoo kana dura biyyoonni Azerbaijanis Armeeniyaanis United States of Soviet Union jira turani kanaaf erga biyyattiin diigamteedha kan lolli kun hammaataatidha kan dhufe. Egaa Moskoon Raashiyaan jechuu kooti Armeeniyaa keessaa bakka teessoo waraanaa qabdi. Haa ta'uyyuu malee michuu Azerbaijaanisidha. Lolli isaanii haga ammaatti deemaatidha kan inni jiru. Egaa dubbiin kun deemee Turkiin naannoo Azerbaijaaniin deeggartii erga ta'e Armeeniyaanis warra ishee deeggaran sassaabbachuun ishiin oolu. Egaa naannoon Karabaan sun fedhii biyyoota garaa garaatiin kan mul'ataa jiru jechuudha. Dhimma kanarratti Karabaa amma kaafte kana boba'atu jira jedhama bal'inaan kan kaa'u. Addunyaa kanarratti loon gurguddaan naannoo adda addaa Liibiyaa yoo ilaalte amma Liibiyaa keessatti maaliif yeroo sana akkanatti kallattii adda addaatiin waan adda addaa kaasanii ol lolaa jiran yoo jette duubasaa boba'atu jira. Ammallee Karabaa kanarra boba'aa guddaatu jira. Kanaaf dinagdeedhaaf boba'aan immoo amma murteessaadha waan ta'eef addunyaarratti dhimma siyaasaa amantaa yookiin immoo uummataa wal fakkaachuu kanaan alatti harka dudduubatiin dhimma boba'aa kanaan kan wal qabatu kan jiran illee jiru. Dhimma biyyoota boba'aan gurguddaan keessa jiran ta'anii tasgabbiidhaan nageenya kan jiran yeroo baay'ee hin argamtu because biyyoonni adda addaa waliigaltee adda addaa gurguddaa hojjetu. Boba'aa warri hin qabnes warri qabanis warri hin qabne addunyaatti ofii isaanii itti fayyadamuudhaaf warri qabummoo achii fudhatanii gurguruudhaaf. Kanaaf xinxaaltonni tokko tokko kan kaasan dhimmichi dhimma biyyattii yookiin immoo uummata sanii odoo hin taane dhimma boba'aa achii ba'u san fayyadamuutiin jedhan dhimma dinagdeetiin jedhullee hin jiru. Egaa yeroo calqabaatiif miti Armeeniyaaniif Azerbaijaan lola kan kaasanii bara 1988 waggoota 6 walitti aansanii lola hammaataadha kan isaan geessanii naannoo namoota 30,000 dhumaniitidha kan jiran. Haa ta'u iyyuu malee lola ammaatiin gara Armeenotaatiin namni 400 waraanni namoota 400 ta'u du'anii akka jiran Armeeniyaan beeksiseetidha kan jirtu. Haga ammaatti gara Azerbaijaaniin garuu miidhaan qaqqabee hin ibsamne. Garuu waraana kana duuba fedhiin Faransaayis mul'ataatidha kan jiru. Egaa Turkii fi Faransaay neetoo keessadha kan isaan jiranii. Faransaay keessas immoo armanoonni baay'een ni jiraatu. Egaa dubbiin kun deeme waan baay'ee jechuu dandeenya sa'aatii keenyatu nu daangessa malee. Walumaa galatti yaadanii qabu kana. Tole egaa hordoftoota keenyaa Xiinxala Piraayim kan Torbee Kanaa kanuma ture. Torban Xiinxala Piraayim kan biraatiin hanga walitti deebinutti turtiin keessan Piraayim Miidiyaa waliin haa ta'u nuti garuu nagaa nuuni.